Haadhaa fi abbaa. Galata kee yaa Rabbi sihi abbaan galataa sodaa tee sin qeefatee hayyuun yeroo malataa tola nuuf oolteen dagannu godhii tee wallaallee firinxiinneen jal'annu cubbuu dallaallee fayyaa qaamaa qalbii nagaya nuuf khannite sammuu si yaadattu tan iimaanaan margite. Galanni kee guddaa shanyii nu bareechitee warra haadhaa abbaa qabu gootee nu tolchite. Karaarraan dhufne kaayyoo malee lufne hidda jabaa qabna muka jigeen kufne. Abaluu abaluu jennee gosa teenya himna ummata guddaadha maa facaanee limna. Warrarraa dhalanne qabna kan lakkooynetti gallu aanaa aantii jabeessinee buxa isaaniin tollu. Haadhaa abbaa qabaatuun bakka nagayaatii dhalatuun nikaa gaariin abuuranii jireenya gad dhaabbatuun mi'aa jireenyaa qabdi faaya gatii olii yaa kabajaa abbaa yaa kabajaa haadholii. Karaan itti wal horree amantii teenya guddifnu karaan itti wal qorree hoomaa keenya gabbifnu kana karaan karaa tahuun malee hidhu kana hidhanni kabajaan galee. Nama guddaa kabajnee gorsasaa fudhannee xiqqaafis tola oollee hammasaa hubannee fira maxxanfannee karaatti wal gargaarru hamturraa oolfannee haalatti wal baraarru sirna jiruu fi jireenyaa kana haadhaa abbaarraa dhaalla hidhata kana tiifannee addunyaa birootiin caalla. Gaariin gaaromminaa olii haadha abbaaf toluudha. Eebba isaanii fudhatanii injifannoon galuudha. Humna qabdu mara dhiibdee yoo qabeenyaan hin ibsine maali jabeenyi keeree yoo haadha abbaan tirsine. Kaleessa osoon uumamin eega uumamte boodallee kaleessa yeroo ati qullaa humaan qabne qoodallee warra dhufa kee eegee dhufnaanis si beeke. Gaafa ati daa'imaa malaa mariin qabne waan si baasu gootee garasitti hin dabne yaadadhu. Maa yaadachuu dhiiftasa dhiifkaan qabaatinnaatu si yaadachiisa. Gaafa bakka ciiftuu boochu ol godhatuu hin dandeenye gaafa halkanii fi guyyaa xurii ciincaa tokkos biran teenye ibiddaa bishaan addan beeytu gaafa waan si miidhu hin darbine gaafa ceceetee garagalchitee waan balleessiteef hin gaabbine. Himattee firraan baaftu uffatteen oowwifattu halkanii guyyaa raftee humaalleen qorrifattu gaafa waan si ergan dhiiftee taphaaf karatti hafte gaafa hirriba nama dhorkitu ifi yeroo feete raftee harma aannan irraa dhuydu gaafa ilkeen qotte nama si waliin koflu gaafa fuula cirtu kotteen sababa malee akka maraattuu gaafa waan si fayyadu diddu gaafa mana qulqulleeffame gartee kosii alaatti fiddu. Nu jalaan dubbattuu osoo beekan warra koflee si dubbise hegeree maal akka ati taatu osoon beeyne warra si gabbise. Daa'imaa dhiisaa boru guddatee baraa sammuunsaa bishaanii keessatti immoo qaraa hamtuun hin aaggatinaa garaan nun danda'u fagaatu nurraa badaa asuma haa bobbohu ja'anii yakka ati hojjatte maraaf warra badii kaafatu itti gaafatama hongan qabneen warra si baafatu. Gaafas warri si tirse harka lamaan qabee qabeenya qabu findigee siif je'ee dhabee haadhaa abbaa keeti tarii dagatuu maltaa ati kunoo isaan jibbitee yeroo feete galta. Namaa ol akka taatuuf beekumsa goonfattee ejjennoo si guddisuuf qabani yoom galatoonfatte. Haadhatu rakkoo meeqaa nurra gartee. Garaa fi duyda irratti nu baattee. Baa ulfaa keenyatti obsaan turtee. Nu dhaluuf hadhaa du'aa habbuuqattee. Mee maaltu qalbii si fuudhee haadha abbaa si dagachiisa? Osoo sammuun fayyaa qabduu isaanirraa si baqachiisa. Mee maaltu si heewase? Miiluma bakar taate? Jarri osoo si yaadduu arriin mataa hin yaate? Gannaa bona fagaattee laalcha isaanii duraa na yaadan jettee hin yaadduu nyaanni akkamii si gora? Dambalii jireenyaatiin fuudhamtee hortee bu'aa oolta warra kee yaadaan huqqiftee ambaaf bareeddee boonta. Warra siif umrii kanneef ati ammoo yeroo dhabdee waan bu'aa qaburraan jira jettee bilaasha if sobde. Haadhaa abbaa tajaajiluu caalaa bu'aa maaltu jira? Nama salphina kajeelutu kanarraa qalbii hira. Gariin ammoo yaada buttee saalfii malee qaata duttee dhimma sabaarratti hojjanna halkanii fi guyyaa diinni nu marsi kunoo ummata kanaafin iyyaa sirni abbaa irree kun hamma kufuu nan eegina hin danda'u dhufuu. Duguuggaa ummanni keenya mudate saaxillee dhaammanna, wareegama barbaachisu kafallee qabsoon dhaabbanna. Jatti raftuun edaa baaraguun dammaquudha. Dirqama kee jalqabaa wallaaluun karaa maquudha. Akka waraabeessa raqarratti yuusaa bulee haqqisuu, qabsoon ati baantu qaaxiraa onlaayinarraa qaaqqisuu. Ajandaa diinni darbu waliin darbamtee, muddama siyaasaa fagootiin sarbamtee, humnaa fi yeroo tee qisaastee ifumaan if hattaa, katti qabsaa'onuu sihi qabsoorraan jira jetta. Edaa wanni qabsoo waarteef abaaramaatu guute. Dhuguuf namaan tolu bishaan hubni buute. Qabsoon yoo eebba qabaatte, warra eebbifame yoo taate, daftee injifannoon goolabamti, gabrummaan tarsaatee tokkummaatti haajamti. Qabsoon adda bahuun feetu, galmeeysi murannoodha karaan qabsoof irra ceetu. Qabsoon ta warraa dhaalani, ta deeggaraan sii kumaa, abbaa fi ilmatti maqaan qabsaawaa wal dhabuus kaayyoon qabnu tokkuma. Waan abboonni itti dadhaban dhaloonni gatee galuun, kaayyoo ganamaa facaasee tarsimoo malle dhaluun, dhalootarraan eeggamu hidhanni haa qajeelu, haqarraa osoon dabin kabeeku haa haleelu. Wal keessa sirraan dhawiin xaliilaa fi booruun, qabsoon manaa jalqabdi haadha abbaa sooruun. Qabsoo duraa lakkiftee galma kamiif kaate namana? Sabaafiin qabsaawa jette, mee eenyu si amana? Dhugaadha, miidhamaaf qabsaawanii zaalima buqqisuun, nagayni akka dhufuuf sirna badaa huqqisuun, daangaan akkan banne, dhugaan akkan ergaramne, lafeen akkan cabne, lafti akkan gurguramne eeguun gaariidha. Kun haa jabeeffamu, namayyuuf biifamee kun haa urgeeffamu. Saba miidhameef qabsaa'uun abadan hin haftu, tun hojii abbaa fi ilmaaniin fulduratti guluftu. Qabsoo dhiisiin jenne, qabsoon mataan jireenya, sirni qabnu bannaan maramnee maateenya. Ehee qabsaawaa, haadha abbaa keetiis yaadadhuu gargaari, eebba isaaniitiin bahii gara hamilte saggaari. Hamma jirtu dammaqi, umrii saammadhu, waan qabdu qabii biraa mumulladhu, yookiin eega isaan kutan ati sheenaatti haftaa, yeroo tanan balleessine ka'imaa rafta. Nama haraaraan jeeqamee qaamaa qalbiin hidhame, nama qabeenyuma isaatiin if dumucee miidhame, taatee lafan dhawin ka'i lafaa, akkamitti seenaa hojjetta rafaa? If biraa isaan dhabnaan garagalti seenaan, utaalteen dhaqqabdu hamma feete ceenaan, sitti dukkanaawa guyyaan ifa isaatii waliin, gammachuun suuftu abadan gadii fi oliin. Quba if nyaatta teessee yaanni siif hin ititu, gajjattee wanni habaqaalte humaan biqiltu. Sareen na nyaatte, ambayyoonaaf hadhaa, waan hin qabu kasaaree naaf dirmadhaa jetta gaaf booda mataa qabattee, gaafa maalummaa abaarsaa hubatte. Laayyoonsa hin namana abaarsi buutii, haqa aabboo fi aayyoo ammuma guutii. Fedha yoo qabaatte booddeen tee bareeduu, tana gaaraareen aaqilli gajje'ee dheedu. Haqni kan kee guddaadha, ummiitiyaa. Nan lafaatee guddistee halkan guyyaa. Ulfinaa fi baatoon daa'imaa. Dadhabee hiifadhe jennee hinumaa. Qarayoo. Yaa haadhaa abbaa keenya, isiintu nuuf riqicha, jaba isaanuuf kadhaa eebbaatu nu biqilcha. Boqonnaa sammuudhaa isin biraa arkanna, isin if duubatti abdannee meemaa rakkanna? Isin qabaachuun carraadha, jiruu wal qunnamuun, madda hireerraa quufani hin taatumamuun, hojjennee akka isin caalu galmarraan qaarree, fulduratti akka fullaanu hundaa waa barree, isin akkas hawwitan fiinxaan akka baanu, haqaan hoggannee fakkeenya akka taanu, hawwiin teessan bal'oo mucucaannerraan dabnu, carraaqqii teessan guutuuf dirqama akka qabnu ni beeyna. Waan beeynu nu wallaalchisin, osoo eebbi jiruu abaarsa nu dhaalchisin. Nama isin kabaje kabajamaan dhugaa, namni isin tuftan osoo daakuu muugaa. Kaleessa akka nuuf toltanitti yoo isiniif hin tolle, boru ilmaan keenyarraa wanni abdiin galle. Hamma bakka geenyuu waardiyyaa nuuf ta'atan, khidmaa teenyaaf kaatanii halkan gurraacha baatan. Ka osoon dhalatin nu jaalate isin malee jira? Ka akka isaan caallu barbaadumee namni biraa? Amma yeroon teenya, nuutu waardiyyaa teessani, yaada malee irkattanii caayaa teenya teessani. Khidmaan obbaafna waan isin dhibaa, nuutu dhiqee bareechee jiidhe isin dibaa. Halkanii guyyaa kadhanna Rabbi isiniif haa araaramu, jannata keessaa hanga'ee manni isiniif haa jaaramu. Tika isaatiin isin haa eegu fayyaa fi qananiin, isin harka nuuf jirti furtuun jannataan bananiin. Khayri irratti umrii Rabbi isin haa dheereessu, kaatimaa bareechee Rabbi isin haa jabeessu. Qubsuma gararree gaaddisa jannataatti walitti nu haa qabu ollaa ambiyootaatti. Qananii waartu san jireenya dhuma hin qabne hadaraa yaa Rabbi jannata akka hin dhabne. December 6 bara 2021 Usmaan Abdulaxiif.